Barbaade seenaa kanarraa barnoota guddaa akka ati argattu, akka ati waarraa hubattu abdii guddaan Rabbii kiyyarraa qaba jechuudha. Isinis maal jennaan, gaaf tokko ganda tokko keessa muka muudamu tokkotu jira. Muka biitti guutuun itti yaatee jala shubbistee dhadhaatti dibdee muka san muudan. Muka muudamu kana namtichi warra toohidaa kan diin Rabbii, kan akkamiin Rabbii gaditti mukni mukaa gabbarama, akkamitti osoo nuti jirruu shirkiin ganda keessatti akkanaan lalisti jechuun itti dhagahamu, ka diin Rabbiiti irratti irrinni isaa laaleessu tokko lafaa ol ka'e. Qottoo isaa fudhatee, qottoo isaa tana qabatee asirra kaayyatee kara muka kanaa gaajee. Sheeyxaanni beekeef waan inni deemuuf jechuudha. Osoo inni deemaa jiruu namtichi tokko karatti afaan dhufe. "Aboo, eessa deemta? Maal godhuu deemta?" jee gaafate. Gaafannaan, "Muka Rabbii gadi gabbaramu kanaan muruu deema gaa. Hin murtuu akkam?" jeen. "Niin mura akkam? Hin murtuu akkam? Niin mura akkam?" Wal lolan. Wal lollaan walitti utaalan. Walitti utaallaan gurbaan namticha, gurbaan qottoo harkaa qabu namticha lafa ol fuudheetuma yoo lafa godhe kuffise. Eega kuffise booda moo'amuu isaa beekee namtichi firraa use. Ka'ee deeme. Ka'ee firra ammaas namtichi kun jala ce'ee namticha qottoo harkaa qabu kanaan dhaaphumee hoggu takka, "Wayiin si gorsa," jeen. "Muka kana dhiisi, Rabbumaa je'i, qarshii 2 siifiin kanna. Guyyuu qarshii 2 siifiin kanna. Rabbumaa je'i, muka kana dhiisi," jennaaniin, "Qarshii 2? Ee. Eega qarshii 2 naa keessaniin dhiisa," jee dhiise. Lafaa ol ka'ee yeroo laalu, ganama firaasha isaa ol qabee yeroo qarshii 2 jala jira. Fudhateet use. Guyyaa lammaffaadhaa firaasha isaa ol qabee laale. Ammaas qarshii 2n argachuudhaaf guyyuu qarshii 2 waan jeeniif jecha jechuudha. Arra qarshii 2 jirtu. Namtichi kun aaree arraas lafaa ol ka'ee fiige. Qottoo isaa fudhatee ka'ee fiige. Namtichi tokko ammaas karatti afaan bahe. Nama biraati kunis. "Aboo, eessa deemta? Karaa akkana fiigda. Qottoo fudhattee nama wajji wal loltee?" jennaaniin, "A'aa, nama wajji wal hin lolle boo, muka kanaan muruu deema." "Maaliif murta? Maal sirraa godhe?" jennaan, "Rabbii gadi gabbaraman, shirkiidha kun. Akkamitti Rabbii gadi muka gabbara namni?" jechuudhaan qottoo asirra kaatee gara muka kanaa qaceele. "Hin murtu kam?" jennaan, "Ni mura." "Hin murtu." Wal qaban. Akkuma wal qabaniin namtichi karaarra dhaabbatu kun namticha qottoon deemu kana lat lafaa godheetuma gaa lafa godhe, kuffise, huudhe lafatti. Akka lafa qaqqabetti, "Na beektaa? Namaa nan ta'e?" jeen. "Sin beeku," jeen. "Eenyu ati?" jennaaniin, "Baran sheeyxaanaa," jeen. "Dheengadda guyyaa muka kana muruu dhuftu toohida Rabbiif jecha ikhlaasa qabda. Rabbiif jecha, litakuuna kalimatullaahi al-culya, jechi Rabbii san akka ol taatu saniif deemta. Saniif namoota akkasii yoo lafa na goote," jeen. "Arra immoo lafaa ol fuudheetiin akka buqqee lafa si dhoose. Waliin akka lafa si dhooseef arra qarshii 2 san firaasha jalaa dhabde, saniif deemta malee Rabbii jecha hin deemtu," jeen. "Waan ati qarshii 2 sanii jecha ceetuufiin akkas si moohe arraan tana," jeen. "Arra immoo Rabbiif jechaa miti, qarshii 2 dhabdee tanaaf deemta, tanaaf mo'amte," jeen. Namni Rabbiif jecha waan dalenne ni mo'ama jechuudha. Akkasi sheeyxaanni namticha guddaa kuffisee mo'ate jechuudha. Hanga feete ati guddattus, hanga feete ati bareeddus, hanga feete ati jabaattus, hanga feete ati ibaada jabaattus, dalagaan teessu yoo ikhlaasa hin qabaanne Rabbi bira fudhatama hin qabdu jechuudha. Akkana jechuun wanni nu garsiisu, namni waan takka Rabbiif jechaan dalaga je'een deemne moohamaadha jechuudha. Salphataadha jechuudha. Yoo niin qaraasee jette, wanni ati qaraasistu yoo nifi Rabbiif jecha hin ta'in, yoo haa namni naa arkuuf jecha taate, salphina Rabbi duratti nama salphiste jechuudha. Duniyaa irratti illee itti salphatteet akhiratti illee itti salphatta jechuudha. Ibaadaan ati gootu yoo nifi Rabbiif jecha hin ta'in, yoo Rabbiif jecha hin ta'in, wanni takka siin gootu jechuudha. Dirree qiyaamaadhaa yoggaa dheetu, "Aboo, ati eenyuuf salaatte?" jedhanii si gaafatan. Rabbiif jechaan salaate jettee deebista. Lakkii, Rabbiif jecha hin salaanne, haa gandi na arkuuf salaatte deemsiin jedhanii si ari'an. Gandi duniyaa irra si arkee jazaan keessanuma siin jedhanii si ari'an. Qaraasisaa turte. "Eenyu jecha qaraasite?" jedhanii si gaafatan. Rabbiif jecha jette dirree qiyaamaa irratti. Lakkii, Rabbiif jecha mi, gandi aalima hanaan jedhaniif. Gandi beekaadha hanaan jedhaniif. Saniif qaraasisaa turtee deem jedhanii nama ari'an. Wanni ati gootu hundi yoo ikhlaasa hin qabaanne, yoo sadaqaa taate haa arjaa naan jedhaniif kannatte malee duniyaa irratti arjaa ja'amte, asi jazaa takka illee nu biraan qabdu deem jedhanii akhiratti ari'amta. Wanni ati gootu hundi kalimaan Rabbii san akka ol taatuufi Rabbii fuula Rabbii san ittiin milkaa'uu qofaaf ta'uu qabdi. Obboleeyyan keenya kanneen hojii adda addaa, hojii kheyrii hojjettan, hanga dandeessan takkatti dalagaa teessan ri'aa irraa, naa arkiirra, naa dhagahiirraa qulqulleessuun isinirraa haa jiraatuun isiniin jedha. Dhaamsa gabaabduu xiqqoo tarraa waa hedduus akka hubattan abdiin qaba. Baay'ee naa galatoomaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Namtichaatu gaaf tokko namticha tokko dhufe deema. Namtichi araashiin qotu jira, dibicha qindii dhabeeti, araashiin abba lamaa misila. Takka dhabee takka ifuma wajji seenee qotu jira. Mee jaartiin itti naa qabi gara duubaarraa jeeni dibicharra kaayee gama kanaan fi ceekurreef kaayee qotaan. Namtichi deemaatti dhufeeti, "Aboo gurbaa, maaluma rakkoon hangana geessee?" jennaaniin, "Obboleessa, ittuma naa dhiisi," jeen, "tunis ni dabarti. Ni dabarti," jeen akki kunis. Gaafa biraa tureen namtichi, "Aboo, rakkataan san dhiiroo numa jiraa," jee ooyiruu isaatti itti gore ammaas. Gizee goru hin jiru. Hommoo hoggaa dhufu mootii biyyaa ta'ee jira namtichi. "Yaa oomee, bira na geessaa," jeeni kaabina isaa gaafatanii biyya bulcha, bulchaa biyyaati. Kaanii bira geessan. Isaa kursii gubbaa taa'u, saraatanyaan tarree dhaabbattu, ka inaba kana cunfaniitti fidan, kani mana kana alarraa kaasee ilaa asitti seenuu namatti hin dhiifne, fattashaa meeqaan mana isa bira geessu. Fattashaatuma fidaa jennaaniin isa biraan gahan. "Yaa woo, gaafa kaan sii dibichaa hojii qotuun si arke. Sii jiruun tun onuma dabarti jettee akkanatti kun cinqii takka keessa jiru harkeetiin garaana nyaattee har'as ilaala jee dhufe. Akkanas si arkuu kiyyaaf hedduun gammade," jennaaniin, "Dhiise obboleessa," jeen. "Tunis numa dabarti," jeen. Taarraati agartu tunis numa dabarti jeen tunis. Gaafa kaan dhufe ammaas namtichi gaafa biraa hoggaa dhufu namticha warri biyyaatti ka'ee mootummaa irraa buusanii isaa ajjeesanii jiran. Yaa namticha san qabruma isaatiin ilaalaa nageessaa jee ka'ee qabrii isaa dhaqe. Qabrii isaa gubbaa maal jaa naa barreessaa jee barreeffatee lafa kaatee, "Tana qabrii tiyya gubbaa naa dhaabaa," jee, maaltu jira? "Tunis numa dabarti," jechuu jira duuba. Wayi namticha kana ajaa'ibaa jeetu moose. Gaafa biraa ammaas namticha san qabrii sanii ilaala jee gizee dhufu karaan makiinaa dhufee qabrii sana achii buqqaasee quchiisee jira. Dabarte tunis. Jiruun ni jijjiiramte, abshiru. Akkamma jirtu kanatti naftu. Garuu hoggaa dabaru gadirraa gara olii nuu dabra kam jettan? Xiqqeenya irraa kara guddinaatti nuu dabra. Salphachuunis nuu ga'e, salphachuurraa gara kabajamuun nuu dabra. Akkan abdiin keenya Rabbirraa.